الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمز آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. duraan dursee baga nagayaa nu eedan Rabbiin baga nagayaa wal nu garsiisee cufa keenyaafuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate Rabbi walitti nu haa qabu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi jiruu gaarii nu haa jiraachisu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Umrii dheertuu barakaa qabu dalagaa gaarii waliin Rabbi nu haa qanu. Fitnaa dhokottee fi tamullatte cufa jalaa Rabbi najaa nu haa baasu. Akkas jechaatti gorsa gabaabaa muktasara tokkoon nu qabadhee dhufe, gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Aalimticha guddaatuutu jee, inni Abu Nasir Rajaa ibn Haywa Al-Kindiyyi jedhaniin, rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Wantoota iimaana namaa namaa bareechurraa dubbate. Wantoota iimaana namaa namaa bareechu keessa sodaa Rabbiitii je, eegana ikhlaasa qabaachuudhaa je, eegana beekumsa qabaachuudhaa je, eegana beekumsa sanitti hojjechuudhaa je, tamaayyii isii laafintiidhaa je, rifq namaa laafu. Iimaana jechuun akka afaanitti at-tasdiiq wal iqraar jedhaniin, akka jecha Rabbii olaanaa ol tahe: "Fa'aamana lahu Luut." Nabi Ibraahimiif alayhi salaam Nabi Luuxuutu alayhi salaam isaaf amane. Akka istilaahatti ammoo jecha dhugaasan, jecha "Laa ilaaha illa Allah Muhammadun Rasuulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man waalaa", jecha san arrabaan jechuun qomaan dhugoomsu, roga qaamaatii fi qaamawwaniin jecha san jala deemuudha. Yaziidu bixaa wa yanqusu bilma'siya. Yeroo gaarii hojjechaa dhufne iimaanni namaa dabalaa dhufa, yeroo badii hojjenne ammoo ni irrata. A'laaha, irra guddaan yookaa gararreen iimaana, qawlu "Laa ilaaha illa Allah", haqaan gabbaramaan hin jiru Allah malee jechu. Gada'antiin isaa ammoo imaaxatul adaa ani xariiq, kararraa waan nama miidhu fuudhuun inni sanuu iimaanarraahi. Iimaanni kun, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, rogo qaba. Rogni iimaanaa meeqa? Eenyututu naa hima? Harka baase, eenyuun naa hima roga iimaanaa? Rogni iimaanaa meeqa? Maa sodaatan? Makalaakaa jira dura. Eenyu je? Nama tokko jira hajjee dura. Isuma san egaa. Aya jahan isiyoo. Aya. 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 Takbiirtaa godhaa. Faxara likkii nyaatanii dhuftan. Jahan tan onna. Rogo qaba. Roga jahan tanatti amanu. Iimaanni mi'aa qaba, lazzaa qaba. Rasuulaatu jee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hadiisa Imaam Muslim sayee isaa keessatti fide, tayyaba Allahu taraa, Abbaas ibn Abdul Muttalib irraa dhufe radiyallahu anhu, qaal: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم رسولا. ذاق طعم الإيمان، مئة إيمانا دمدمي جرا، من رضي، نمني جالتي، بالله، الله كان، ربا، قم ربيتي، الله جل جلاله تلقاكية ربيكية، إسات نؤوم، إسات نأجيس، إسا كان فيس يرون أكوب سدس ويا قياماتيس قم إساتين ديبي آجي. Rabbummaadhaan Allah namni jaalate. Iimaana ni qabaa odoon ta'in, mi'aa iimaanaa dhamdhamee jira. Warra mi'aa iimaanaa dhamdhame san Rabbi nu haa taasisu. Wabil-islaami diina, amantaan islaamaatis karaa filamtuu naa taatee je'ee namni jaalate mi'aa iimaanaa dhamdhamee jira. Nabi Muhammadii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ergamaa Rabbii kamaayyiitii, rasuula isaatii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam namni jee mi'aa iimaanaa dhamdhamee jira. Iimaanni rogo qaba, mi'aa qaba, ammas iimaanni halaawaa qaba. Kamaa fil muttafaqi alayhi min hadiisi Anas ibn Malik Abi Hamzat al-Ansari radiyallahu anhu anna al-habiba an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Waa sadi nama tokko keessatti wanni sadeen tun yoo argamte, sababaa waa sadeen saniitiif jecha halaawaa iimaanaa dhamdhamee jiraa jee Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. An yakuuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahuma. Suni maali jennaan, salawaatullaahi wa salaamu alayhi tahuudha, ahab irra jaalatamaa tahuudha gama isaatitti waan isaan lamaanii ala jirurra. Eenyu jaalatta? Allah jaalatta. Eenyu jaalatta? Rasuula Rabbii jaalatta sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Eenyurra jaalatta? Akka ammaan tana khalqiin gootee miti. Hanga beete yoo beekumsa qabaattee sanyii isaa hin taane, ati wallaalaadha. Muslimni ammaan tanaa dhukkubsata akkanaati. Hamma beete beekumsa qabaadhu, isa daran waan gosa isaa hin taane jecha anta jaahilun laa ta'rifu kuuhan ambuu alifni dhaabbataa ni ciisaa hin beetu sin jedhu. Muslimni tanaan hin hayoosamne. Nama tokko jaalachuu maaliif? Rabbi qofaaf, Rabbi qofaaf. Muush gosa kee, ganda kiyyaa hin jirtu qalqii wanni kana. Tasadaffaa, ibidda keessatti darbamuu akka jibbutti kufrii keessatti deebi'uu jibbuudha jee Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Namni waan sadeen tana qoma isaa keessatti of arge mi'aa iimaanaa halaawaa san dhamdhamee jiraa jee. Walla halaawaa san dhamdhame Rabbiin waa godhu. Iimaanni nuura qaba. Akkanumatti barre iimaana waan mudawwara babbareedduu biyya teessan tana Keeniyaa faa ni jijjirti uffatanii toma ululuu waan je'anii miti bar. Sharxii qabdi obboleessoo waa hunda. Akka jenne roga jahansan eegasii dhaaqa xa'ama al-iimaan sadeen san, thalathun man kunna fiihi wajada bihinna halaawata al-iimaan. Ta afuraffaa, iimaanni nuura qaba. كما في الحديث الذي رواه الإمام الطبراني في الكبير، في الأوسط جيتوغي، والديلمي في مسنده بسند حسن رحمة الله عليهما رحمة واسعة، من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من القلوب قلب إلا وله سحابة كسحابة القمر، بينما القمر مضيء إذا ألته سحابة فأظلم، وإذا تجلت عنه فأضاء. Qalboowwan takkallee waa hin taane qalbii saniif haala duumeessi isiif jirtutti malee. Oduma samii keessa tanaatu jiraa miti, ji'aatu jiraa bara. Ji'ini kun oduma ifu jiru yoo duumeessi dhufee ji'a kana hagooge, nuurri san ni ifa obboleeyyan keenya? Fa'adlama, dukkanaawee je. Yeruma duumeessa kana duumeessi kun ji'a sanirraa ka'u, baatiin walla baatiin san iftee je. Maal jechuudha akkanni? Imaam Almanaawi kitaaba isaa Faydul Qadiir keessatti rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a iimaanni nuura qabaa hin jenne. Guyyaa nuti jecha dhugaa san laa ilaaha illallah jenne, amma nuti muslima alhamdulillah, qalbii teenya keessa nuura laa ilaaha illallah saniitutu jira, ni ifti. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, yeroo nuti maasiyaa dalayne, nuura qalbii keessa jiru sani maaseetni cubbuun nuti dalayne san ni gurraachoomsitiini. Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Gorsaa aaltu humaa takka garuu yeroo gama Rabbii tawbaa, inaabaa, istiqaamaa qabate, maaseeti qalbii teenya hagoogde san irraa hikaati, yeroo san nuurri qalbii keessa jiru ni ifaa. Addunyaa fi aakirattuu Rabbiin jiruu teenya nuur alaa nuur nu haa godhu. Iimaana jechuun qadiyyaa laaftuu miti, obboleeyyan keenya. Waan iimaana ja'anii miti. Akkana tana cufaatuu guutuu qabdi. Iimaana kana maaltu bareechaa jennaanini, sodaa Rabbiitiitu bareechaa. Warra sodaa isaatiin isaan faayesan irraa Rabbiin waa taasisu. Imaam Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, hadiisni isaa amaanaadhaaf isnaaduhu da'iif, yeroo taqwaa ibsu maal jee? الخوف من الجليل والأمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. Sodaa Rabbii jechuun Allah irraa sodaachuudha jalla jalaalu. Rabbi ni sodaataa jechuun yeroo gorsi rannaanaan akka ammaan tanaa bareedduun tun godhamtu booyanii eegasii maaseetatti deebi'uu odoon ta'in, waan ati qixaaxamuu itti sodaattu san lakkisu, nama saniitu Rabbi sodaata. Mush yeroo gorsa dhagee ka booyee maaseetatti deebi'uu miti. Allah irraa sodaachuudha jalla jalaalu. والعمل بالتنزيل, qur'aana bu'e kanatti hojjechuu, waan qur'aanni halaal godhe halaal godhu, waan qur'aanni haraam godhe haraam godhu, mutashaabiha isaa cufa Rabbi irraa dhufe ja'anii harka kennuudha. والقناعة بالقليل, waan harkatte amanfachuudha Rabbi sodaachuun. Yoo amman tana nama laaltanii, nama Rabbi irraa hamamta godheef malee, ilmi namaa bololaadha, waan harkatetti hin gammadu. هل من مزيد hogguutu. Garuu Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadiisa bareedaa kana gariin ulamaa'iidha isnaaduhu da'iifun ja'aniin, garuu rahmata Rabbiitiin Allaamatul Albaaniin Silsilatu Sahihaa keessatti isnaaduhu hasan je'een, طيب الله ثراه. Ubaydillah ibni Mihsin al-Ansaari irraa dhufe radiyallahu an أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من أصبح منكم آمنا في سربه، معافا في جسده، عنده قوت يومه، فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. Namni isinirraa ganamatti seene آمنا في سربه, hawaasa isaa keessatti, maatii isaa keessatti, horii isaa keessatti nagayatti seente. Amman tana isinuu nagayumatti seentanii miti? Addunyaa fi akhiratti Rabbiin nagaya isin haa godhu, waan isin sodaattan jalaa najaa isin haa baasu. Namni ganamatti akkanatti seene معافا في جسده, qaama isaa keessattis nagaya, harka kee hunnoo ni sossoota, miilli keetis ni sossoota, ijji teetis nagaya qabdi. Akkanatti namni ganamatti seene عنده قوت يومه, qallabni isaa ka guyyaa arraan tanaa isa biritti ka jiraatu. Qallaba guyyaa arraan tanaati miti, ka amataa qabnaa mi nuti. Akkasimi ummati keenya jimaa fiti yuutuubaraa misase. Qallaba guyyaa arraan tanaa eesh taqul shilingii 1000 wallaa 2000 akkana ganamatti kaseeni, فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها, addunyaan tun mogolee isiitiin akka namaaf isa biratti walitti qabamteeti. Namni addunyaa guutuu harkate Rabbi galatoonfachuu hin qabu. Galatoonfanne bololaan sin jee bara. Garuu Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam jaartii ta'e, ilmoo ta'e, hawaasa ollaa wajjiraattu nagaya, ati qaamni kee nagaya, waan amman tana nyaattu laaqanaan baanaa bara hiraatan baanu san qabda, addunyaa guutuu qabdaa siin jedhe. Garuu bolola. النفس تجزع أن تكون فقيرة، والفقر خير من غنى يطغيها، وغنى النفوس هي الكفاف، فإن أبت فجميع ما في الأرض لا يكفيها، هي القناعة فالزمها تكن ملكا لو لم يكن لك إلا راحة البدن، وانظر لمن ملك الدنيا بأجمعها، هل راح منها بغير الطيب والكفن. النفس تجزع, lubbuun tun ni baareedii jeebar, أن تكون فقيرة, faqiira, miskiina, yatiimaan ta'uuf deema jettee rifattiin. والفقر, garuu faqiirummaan tun خير, irra caaltuudha, من غنى يطغيها, durummaa wasanarraa jallinatti si baasturra. وغنى النفوس, bar durummaan qalbiidha, هي الكفاف, waan harkatti amanfachuudha. Akka Rasuulli jee sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadiisni متفق عليه Abi Hurayra irraa dhufe radiyallahu anhu, durummaan durummaa lubbuuti, nama iimaana qabuutu dureessa jedhama. Wanzur liman malaka duniyaa bi ajma'ihaa, mee laalii jee nama addunyaa tana magolee isiitiin arkate. Hal raaha minhaa, guyyaa inni du'e sa wahi deeme? Illaa maalin malee? Xiibaa fi kafana mitir 3tiin malee wahi deeme? Tujjaara jaalawwan kiyya ka islaamaa, iskaaniyaa isaati, makiinaa isaa mana tokko gaa akka biyya keenya jiruttiin si hima, Dirree Dawaa, Harar, Adaamaa, Finfinneerra sancuba fudhatee qabrii ka waliin seene agartanii? Shittoo sanii fi mitir 3 kafanaan malee. Quufinsa qabaachuun, waan arkatte amanfachuun, takun malika, mootiidhaan isiniin jaa barcoofni keessanuu. Waraqaan tiyya naa hin baane jettee gadduu hin qabduu siin jaa. Guyyaa Rabbiin jee ni baati. Awoo Rabbii isiniif haa baasu. Ammiiniin reefu irra tanaatu cimtu. Na shawwaduu feeta, manguddoo teessan shawwada. Sodaa Rabbii jechuun, ahbaabii fillah, waa sadii isinii hime. Ta afuraffaati wal isti'idaadu liyawmi rahiim, guyyaa deeminsa saniitiif qophaa'uudha. Nu cufaatuu ni duuna. Rabbiin khaatimaa teenya nu haa tolchu. Guyyaa san dalagaa gaariidhaani qophaa'aniif. Ni dhufti duuti, kuni dardaraa, kuni maallee hin jirtu. Odoo namni amata 103 jiruutiti gurbaa amata 21 fuudha Rabbiin. Garuu dalagaa gaarii hojjetee qophaawee yoo eeggateen, jecha dhugaa san seeqaa yoo du'e, manni isaa mana bareeda. Nama nurraa du'e cufaatiifuu Rabbiin rahmata haa godhuuf. Nutillee Rabbiin hanga addunyaa tanarra jiru Rabbi dalagaa gaarii nu haa laaffisu. Guyyaa guyyaan teessan geessee ja'amte ammoo jecha dhugaa san warra je'ee lubbuun isaanii keessaa baatu Rabbi nu haa godhu. Imaana maaltu bareecha? Sodaa Rabbii. Sodaa Rabbii maaltu bareecha ni beektanii? Haya. Imaana maaltu bareecha jenne? Sodaa Rabbii maaltu bareecha? Ikhlaasaatu bareecha. Ikhlaasa san gubbarratti wajji ilaalla akkamiin? Taate? Taate wallaan taane? Asumarrattiitiin dhaabaa taane. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، جالوان كيك إسلاما أكما جلت ولم لال متى خطبات مالتو إيمانك نوبريشا سنكيسا قباب دوت إيماني وانته ولله لجر. إيمانا كان وني بريچو صدا ربي تي جني غباب دوتي سنيس صدا ربي وانتاتي وجلال لجر. صدا ربي وني بريچو إخلاص قباچودا ربين إخلاصا في اتباع نوها كن وجين تينيا فيتك ايبلموداف شرطي لمن تناتو اسي برباچسا هوجي تك يرو دلينو الله قف بربانه هوجچو تان امو كرا رسولاتي صلى الله عليه وآله وسلم. هولان چوفاتو چوفا يو كرا رسولاتي دفن ملي صلى الله عليه وآله وسلم. إخلاص يبارك الأمل. أما يولالتي تدبمت إسيتنا دائن نمني كرا ربي كيستي نمو غرسو هدودا غرو دردرا في شمرا. Dardara masgiida fidu, shamara hijaabaan akka faayattu godhuu dadhabamtee jirti. Maaliif? Irra hedduun namaa, illaa man rahima rabbuk, beekamuudhaafi waa hunda godha. Keessaawuu zamana kana, zamana social media, ikhlaasa yoo hin qabaanne, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, hojiin namaa hin qeebalamtu. Mee atuu hin deeggartu? Gurbaa takkaatu dhaabbatee gors, kabiraattis ni gors. Gorsa tokko gorsan, mata dureen isaanii salaata. Gurbaa kan waan inni jee humaa takkaahuu hin galleef. Kalammadaa kana ammoo yeroo inni haasawu waan inni jee cufaatiitu galaaf. Maaliif ni beeytanii? Ikhlaasa beekamtiidhaaf yoo goone, masgiida keessan kana ka karaa lamaa kana, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, girgiddaa tana bira hin dabartuun siin jaa beekumsi ati qabdu. Yoo garuu Rabbiidhaaf taate ammoo, beekumsa kee ilmi namaa cufaatu akka itti faayidoomu sii godha. Allahan jalla jalaalu Dirree Dawarraa Finfinnee dhaqee, Finfinneerraa Keeniyaa Naayiroobii isin bira dhufu waan inni an dhufeef beeka. Beekamtii fi footoo fi yoo waan biraatiif taate ni argatta. Garuu hojii ati dhadhabbii tee tana abadan mindaa waan takka siif hin kennuun siin jaa. Wanni nu barbaachisu, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, ikhlaasa, Rabbi qofaaf hojjechuu. Jaalowwan kiyya ka Islaamaa, isii tanaan Rabbi nu haa faayu. Hojii xiqqoo takka hojjatteeti Allahan jalla jalaalu gaarii isii tana keessa kaa'ee addunyaa cufaan sii keessa. Yoo isii tana qofa ni ibsina jenne, wayaxuulul kalaam. Ikhlaasa wanni namaa bareechu beekumsa. Beekumsa faayidaa qabu Rabbi nuu haa kennu. Allahan jalla jalaalu kitaaba isaa kamaayii Qur'aana keessatti wanni dura nutti buuse, ergamaa isaati irratti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wanni buuse, salaata salaati, zakaa kannadhu, hajjii fi kanaa miti, soommanii miti. Iqra, qara'ii, baradhu, dubbisi. Maaliif? Rabbiin keenya jalla jalaalu Rabbi zamana san waliin waan deemu beeku. Gaafa Nabi Muusaa alayhi salaam zamana isaa keessatti wanni beekame sihiriidha. Tanaafi isa itti ergee alayhi salaam. Gaafa zamana Nabi Isaa jarri Yesu yookaa Jesus Christ, son of Mary, Iyesuus, kun cufa maquma isaati, maqaan sin rakkin jaaloo. Gaafa isaa san xibbii ni beekaman alayhi salaam doktorummaadhaan. Yoo si dhukkube, miilli yoo si cabe, saayinsii fi teknooloojii zamana isaanii sanitti ol turan. Rabbiin jalla jalaalu Rabbii Nabi Isaa ergee fi alayhi salaam ta isaanirra jabduutiin itti dhufe. Nama du'e fadhinnaa Allahaatiin jalla jalaalu akka kaasu, nama ija hin qabaanne bismilla je'eetuma yoo isaate ijji isaa akka isaaf banamtu akkana godhe. Tuni teenyarraa oli je'ee warra Rabbiin laaffiseef amantaa Islaamatti seenan jechuudha. Gaafa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam afaan Arabaa kun number waahid ture. Ammallee number waahidii bar, garuu dhiibbaa jara wasakaa saniini lama moo sadaffarra kaayanii siin jaa. Jecha tokko faranjii yoo hiikte, jecha jabaan amma ijoollee as keessa jiru "set" jecha jiru, SET yoo laaltan hiikkaa 18 qabdi. Ta Arabaa takkichaan 45 qabdi. Afaan kanaa walirratti yeroo dhaadatan, Allahan jalla jalaalu afaanuma keessan kanaanin tapha isinit jijjiira je'eetiti harka rahmataa Qur'aanaan Nabi Muhammad salawaatullaahi wasalaamu alayhi itti erga jechuudha. Zamanni kun zamana maaliiti? Zamana qaraatiiti, zamana dubbisaati, zamana saayinsii fi teknooloojiiti. Qur'aana keessa waa'ee saayinsii kun takkaatu jira. Ajallakumullah, dubbisuu qabna. Ulamaa'ii teessan ta biyya Keeniyaa tana jirtu, jilba keessan jilba isaanitti maxxanfadhaati ilmii irraa qara'an isiniin jedha. Hamma isaan isin qaraasisna ja'anii irraa hin eegina. Yaa sheekha, waan akkanaa ni qabdaa, nu qaraasisaa ja'aati isaan jala ta'a. Allahan jalla jalaalu aayata tokko qofa isinii haa himu sadarkaa beekumsaa. Yarfa illaahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutul ilma darajaat. Allahan jalla jalaalu yaa mu'mintoota, isinirraa mu'mina tahuu kee qofatti sadarkaan ta'e ol, garuu isaanowwan beekumsa shari'aa Islaamaa qaban sadarkoolee hedduu sadarkaa isaanii ol fuudhaa je. Ulamaa'iin rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a akkamitti sadarkoolee isaanii ol fuudhaa jennaan, addunyaa tana keessatti. Yarfa'uhum biqadri maa qaamuu bih, hamma amantaa islaamaatiif isaan laffa'anitti sadarkaa isaanii ol fuudha. Isinii fi maatii teessanuu Rabbiin sadarkaa teessan ol isin haa fuudhu. Mee ammaan tana Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu an sadarkaa isaa laala. Isa ka caalu ambiyoota qofaa, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhim ajma'iin. Hamma laffaatetti sadarkaa tee ol fuudhu. Sahaabaa kan laal, taabi'ii laal, jara madhabaa afuran laal. Afuraniitu beekamtuudha malee madhabni 40n isin hin jaajalu. Mee sadarkaa isaanii la addunyaa tana keessa hamma ati laffaatetti maqaa kee lallisaa Allahan jalla jalaalu. Akhiratti ammoo Abdillaahi ibni Abbaas inni nu waa himu radiyallahu anhuma, ulamaa tanaaf warra beekumsa qabuuf Allahan jalla jalaalu sadarkaa 700 isaaniif kannaa je. Maa bayna darajatayni, jidduu sadarkaatii fi jidduu sadarkaa taanii ganna 500 waan nama deemsisu isaaniif kannaa je. Beekumsi gootaa nama godha, jaalawwan kiyya, jeyna si godha. Akka nam tokko eegee isaaniif taatee hin deemne si godha. Obboleeyyan kiyya waliin teenyee waan takka waliin marihanne ture. Eegumaan Keeniyaa Naayiroobii dhufe, isin durallee lubbuu tiyyaafillee tanaan himu yeroo mara: be student, don't be a follower. Barataa ta'e, shodhee nama jala deemtu hin ta'inii jetti gorsi isii. Maaliif ni beeytanii? Yeroo barataa taate yeroo mara bahadii kitaaba muxxaluu tana hin dhiistu. Namni lama yoo wal dhibe, kuni asii anaatu haqarra jira, kaanis achii anaatu haqarra jiraa yoo jee, yoo follower taate cal jettee sheeka kee gosa kee waan ta'eef faa deeggarte. Barataa yoo taate ammoo sourceiin san maal, eessaa dhufte wanni tun, Qur'aanaa fi hadiisarraa eenyu dhugaa qunnamee adda baafattaa? Yookaanuu isin jaalowwan kiyya akka warra Feesbuukii taatanii, hayyoo ustaadonni waan akkanaa godhan, nuti eenyu jala deemnaa? Maarriyyo maaltu fide isaan jala deemu? Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. Abbaan kiyya isaa, bi abii huwa wa ummii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, barsiisaan kiyya isaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, khalqii waliin maalii wali qaba? Barataan tana hin dhiistu. Ammas ni beeyta, yoo namni fadhu sheeka siinaa joo, ustaaza siinaa joo, waan fadhe si haa joo, ati barataadhaa yoo jette faaruun isaanii sin seetu. Ilmiituutu bareechaa. Waa lamaatuutu nu hafe. Takka je'eetitin jilsatul istiraahatin. Ilmii tana maaltu bareecha ni beeytanii? Itti hojjechuutuutu bareecha. Warra beekumsa Rabbiin isaaniif kannee waan beekutti warra hojjetu Rabbiin waa godhu. Ammas dhukkuba guddaa keessa isii tana, jaalowwan kiyya ka islaamaa, beekumsa nuti qabnutti yoo hin hojjanne, gorsi gorsamtu tanaafi qalbii namaa seenuu didde. وغير تقى يأمر الناس بالتقى طبيب يداوي الناس والطبيب أليل. Nama Rabbi hin sodaanne Rabbi sodaadhaa je'eeti nama gorsaa. Akkana jechuun maal jechuu? Doktorticha nama dhukkubsataa ta'e wallaanu, ifiif doktortichi mataan isaatu dhukkuba, ifiifuu dhukkubsata. Doktorticha dhukkubsataa isaa yaalu jira, kaansar qabaa bara. Sigaaraa hin dhugini jaan, ifiif achi siqee sigaaraa ka dhugu nagarre. Dilcorraa nuti dirree dawaa meeqaan agareen siin jaa kalli baalikisay haada marii. Akkana ta'uu hin qabnu. Waan dura jennu warri itti hojjechuu qabu eenyu? Nama dura dhaabbatee nama gorsu isa san ta'uu qabdu. Yookaan Allahan jalla jalaalu qaaxaroo nuu qaba. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, badii hojjette tawbaa ni deebita, qaaxaroo sii qaba. Yoo tawbaa deebite waa dubbiin tolte. Yoo tawbaa hin deebine, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, aakhiraa duratti ajaasan hawaasa keenya keessa dhageenyaa. Allahan jalla jalaalu ya'rifu sirra wa akhfa. Waan iccitii taatee fi todhokatte atuu tan beeyne, eega waan san hojjatte booda yeroo san sii mul'atti. Hawaasni nuti keessa jirru ammoo foole shurufkaa isiitiin beekaa. Shurufkaa isiitiin nagayuma Rabbi sodaadhaa jedhee minbara irratti nama gorsa malee, bara haadha hattuu sin jaa. Wa rabbil ka'aba, narraa qabadhaa, jaalowwan kiyya ka islaamaa, nama waan beekutti hin hojjanne, Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam في المتفق عليه من حديث أسامة بن زيد رضي الله عنهما: يؤتى بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقطاب بطنه. Gurbaa tokkoon guyyaa qiyaamaadhaa ni dhufama, ibidda jahannam keessatti, waliyyaadu billaa, isa darbanii. Yeroo kana marrimoowwan isaa garaa isaatirraa ala bahan. Fayaduuru biha kamaa yaduuru lhimaaru birraha, akka daaktuu harreen gaafa duraa hin agarre. Harreedhaa tutuutu bar warri daaku. Namni baadiyyaa yoo nu keessa jiraate, nutilleen agarree jirra, ni beeku. San akkasitti naannoytiin, akkasin naannawaan marrimaan isaa ibidda jahannam keessatti. Warri duraan asitti inni gorsuu ture san itti dhufan. Yaa fulaan, maalak? Yaa abalu, maaltu sii dhabate? Atiin kun hay toltutti nu ajajuu hin turreehi, hamturraa nu dhorkuu hin turreehi jaanin. Fayaquulu bala, fayaquulu na'am, ee, toltuttin isin ajajuu ture, ani garuu toltuu san hojjechuu hin turre, hamturraa hin isin dhoowwuu ture, ani hamtuu san hojjechuun ture. Leeylii dhaabbadhaa jaa, inni salaata subii jamaadhaan dhufee maa yisalliish, dhalaa janjana maatu shawwiis jaa, inni ammoo a'azzakumullah mister janjanaa nambar waahidin isa. Yoo akkana taate khasaaraan. Anis isin dura dhaabbadhee haa dubbadhu malee, jaalawwan kiyya ka islaamaa, waan hin beeku cufattuu nin hojjedha jechuu miti. Addunyaa fi akhiratti Rabbiin sitrii isaa nurraa hin fuudhini. Gabarran isaa fuulduratti addunyaa fi akhirattuu Rabbiin hin qaanyeessini. Waan beeynutti hojjechuudha, waan beeynutti hojjechuu. Keessaawuu zamana kana aboo social media irratti waan hin jirre yoo goote saaxil si baasaa bara. Wallaahi, fadiilati Sheekh Anwar Yusufiinin matta'ahu Allahu bisihati wal aafiya waliin jennu, nuti lachuutuu beekamoota kaameeraan nurra jiran jedhin. Dogoggora tokko sirraa eegan gaa huccuu mudawwara adiitii barate, yoo wanni takka xureessitu hidha sirraa mul'atti. Haaya, nama si qaanyeessuuf dhaabbatu guuza warra wal jaare yoo jiraate hoo labbaa galtaafi. Garuu nuti zamana san ummata labbaa galuu dhiisi, sodaan Rabbii nu qabuu qabdi bar, hayaa qabaachuu qabnaa. Laa, wanni kanaa narraan bareeddu'an nama dura dhaabbachaa moo akkana jechuu qabnaan. Isin hin jaa, waa takka gabaabduudhaan hin sodaatina. Anis kanin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffatu, warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate Rabbii walitti nu haa qabu. Aboo, mana Rabbii kana akka bareechitanitti Rabbiin addunyaa fi akhiraa teessanuu Rabbi isin haa bareechu. Aboo, Rabbiin ni danda'a, jiruu teessan isin haa bareechu. Gaaddisa arshii jalatti warra walitti qabamu Rabbi nu haa godhu. Firdoosa al'aalaa keessatti rasuula waliin salawaatullaahi wasalaamu alayhi warra walitti qabamu Rabbi nu haa godhu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruu. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, iimaana wanni bareechu sodaa Rabbiiti jenne, sodaa Rabbii wanni bareechu ikhlaasa jenne, ikhlaasa wanni bareechu ilmiidha jenne, ilmii wanni bareechu itti hojjechuudha jenne, itti hojjechuu teenya wanni bareechu tamaayyiiti. Insha Allah isinitti hin dheereessu. Laafinchiituutu bareecha, arrifqa. Yeroo wanni tun cufaatu nu guutamte, iimaana keenyaas jabeesinee, sodaa Rabbii qabnus jabeesinee, beekumsa keenyaa fi ikhlaasaa fi itti hojjechuu yeroo jabeessine, karaa Rabbii yeroo nama yaamnu namaa laafuu qabnaa. Goblaa teenya taboonaa tan cabsuu qabnaan, bakka shiddaan barbaachisutti shidda. Shirkii haasoyta, haasawa laaffisuun hin jiru. Bida'a, zinaa, ribaa, wal iyaadu billaa, shidda. Dilii jibbita malee obboleessa kee ka dilii hojjetuu miti. Hanga Rabbiif inni ajajamuufi hanga inni Rabbi irratti dilaa'u san diliidhaaf jettee jibbita malee akkunumatti namummaa isaatiif jibbuun hin taatu. Tana rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه رحمه الله أكرم، من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله رفيق يحب الرفق. الله لا فادا جتون، الله rahmata namaa godha, yuhibbu ammallee ni jaalata. Rif laafintiidha jaalata. Mindaan ati yeroo jabini irratti sii kennuufi yeroo namaaf laafte ta sii kennu garaagara. Yeroo namaa laaf dhaabbadhee salaatuu hin danda'u, taa'ii salaati jettan. Akka fuqahaan nu barsiiste, nama tokko dhaabbatee yoo salaatuu hin dandeenye, amma yoo dhaabbattee salaatte, Allahu akbar, akkana salaatu. Yoo hin dandeenye, girgiddaa gama mirgaa jirutti irkadhu. Asiin hin danda'u, ta bitaa jirtutti irkadhu. Hin danda'u yoo jedhe, taa'i jettaan. Hin irkatu asirratti, jaalowwan kiyya. Lakki, akkanatti hin danda'u yoo jedhe, irkadhuu jettaan. Eegasii tana cufa yoo hin danda'u jee ammoo, ciisii salaatii, gama qilbaatiin laaffisi. Rabbiin ta laaffisi. Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam akka laaffise. Ulamaa'in rabbaaniin istinbaata qur'aanaa fi hadiisa keessaa baasaniin akkana. Mucaa salaataaf dhufe ta waliin jenne, waanuma rifeensa isaa guddaa guddisee jecha tanaaf mucaa san cabsuun qalbii isaa laa yajuuz. Rifeensa akkasi guddisuu qaba jechuutti hin jiru. Laa, obboleessoo, tun teenyaa miti. Garuu salaata dhufee salaate bar. Akka rasuulli jee sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gabaabsinee, wal hadiidu fi sahih jaami: "Yaa ergamaa rabbi, gurbaa takka jira, yaquumu leyli, salaat, garuu hattuudhaa" jennaani, salaatni inni salaate isa dhoorgitii ji. Ulamaa'iin rahmatullahi alayhim rahmatan waasi'a yeroo ibsan maal jechuun, gurbaan kun dhugatti salaata akkaataa itti salaatamuu qabdu, khushuu'a, khudu'a, huduuraa fi niyyaa yoo salaate ni dhiisa. Barumtaa isaa normal godhatee nuu dhufaa. Akkanaan isin jaa, waanuma tana naa guddifadha. Yoon hin dhugaa qonname rabbi irraahi, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheexaana irraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'e, ani ibidda jahannam keessatti, wal iyaadu billah, na darburraahis Allahan hin tikfama. Anis kan hin dubbadha, isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatu rabbiin nu haa milkeessu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، واحم الاسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، واليك نلجا فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم ايدهم بتأييدك، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أقلل عددهم، اللهم فل حدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأعدائك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم، لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.